Harku jirtan. Rabbii yooma sodaa. Laal, laal. Yaa bara Rabbi. Yaa bara Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama ashama harka fuune hordoftootaa fi kabajamtoota keenya gaa. Har'a gaa har'a faraan maal godhuu deemaa dhageeffadhaa. Faraan har'a maal dalaguu deemaa. Tamaam. Yaasmin irratti maal godhuu deemaa Yaasmin. Dhageessanii yeroo hunda isinumaaf hin dhaadachaa ture isii tana gizeen annin dhawaa gizeen annin irraa hin kafaladha jees jennaan isiin dhalaa dhaanaatu itti fakkaata jetteeti irraa na qabaa turte. Hanga dhiiga kiyya buusan anis gaa har'a waaniin isii godhuu ta'u akkuma viidiyoo duniyaa keessatti agartanitti maal godhaa turte fincaan hanqaan obaasu takkattiin irraa dalagee garuu san ammallee aara nan baasneen aara aara ba'uudhaaf arra waaniin ani sii dalaguu taa'u waaniin ani sirratti godhuu taa'u hamma dhuma viidiyoo keenyatti nu faana turaan dhaamsa keenya akkasumatti viidiyoo keenya kan akka isin bira geesseen sheer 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 walii godhaa addunyaadhaaf addunyaa mara akka wal geessu sheer laayikii hin dagatinaan isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya piliis arraga laal wallaahi dhiisuuf hin deemu isii dhugumaaniin dhiisuuf hin deemne waaniin ani isii godhuu taa'u isin kaleessa hedduu takka hedduu hedduu maaliif irraa if qabaa ture isoo jannaan jirtu janna irratti ittiin dubbadhu jee har'a duniyaanis na bira hin jirtu namni takkallee na biratti hin argamu har'a anaatutu manatti isii galchee mana keessa jirti isiin waan isiin jechuu teessu gaa har'a walumaan arkuudhaaf jiraanna dhugaa jirtu dhugaa jirtu har'a waa'ee dhimma abdii irrattis waa'ee isiin dhimma isiin nurraa barbaaddu har'a haala karaa sirriitiin afaaniin beekuun isii himsisiisuuf hin deema isinis gaa waan jettan laata faraan ati ilma dhiiraati intala dhalaa akkamitti kana gootaa yoo kannaan jettan taate gocha isiin na gooteetu tana hunda na jechisiisu jira asumaan nu faana turan dhaamsa keenya inshaallaa har'a waan yaasmin jettu gaa yaasmin tana as garagali as garagali wanni achi garagaltuuf hin jirtu isii tana agartanii mi kaleessa barbareen fuula isii dibe san fincaaniin isii obaase san naaf hin geenye dhageessee dhimmummaan maafu fuula natti hin guurin fuula natti hin guurin fuula natti hin guurin fuula mana guurtaa miti aniiti ganaa si balbalchuu ta'a eenyu Miilli guutuun na diigaa. haa si dhiigu ganaa si dhiigu ta'a ganaa muree sirraa lafa kaa'u ta'a eenyuuti Sumaaf jennee nuti zaa 24 dalagaa godhanne ati mee qoy dhimmummaan ati narraa barbaaddu wannummaan ati irratti nama natti ergitee naas basheessitanii bultii namaa laaquudhaaf halkanii guyyaa dhaabbattuuf maali mee? Wanni si bashasseef maal? Ee Si duniyaa wajjin akka qabsaa. duniyaa hojii asi qabsaa'u karaa dhugarratti si qabsaa'e. Ayyoo anabti jaarsa kiyya na fuudhee as dhufe abdiin fedhaa jee isin hundi maaliif na cafaa? Abdi abdi jaarsa keetii miti abdi eessa jaarsa keeti Torbaan guutuu na tumte. abdi eessa jaarsa keeti. Abdi khalaas gaa na fuudhee dhufe ree abdi asitti. Abdiin na fuudhee jiin abdiin na Abdii fuudhee isatti jiin jira, Rabbi, abdiin na khalaas. fuudhee jiin abdii eessa jaarsa keetii miti. Abdi duraaniif jaarsa kiyya amma dhiisa haa khalaas. Akkam jechuudha eessaan jaarsa keeti amma jaarsa namaatii mi atis jaartii namaati Jaartii namaati dhugaa. jaartii namaa ta'uu keef hin beektu. Ifin beekaa Duuboo. laakiin immoo abdi jaarsa kiyya. Arrabni La. ammallee jaarsa kiyya hin jiin. Yaa faraan na dhageessis takka yoo fete nallee ajjeesi. Hayee Abdi duraan na fuudhee dhufee miree osoon isan argin jaarsa kiyya maali gaa muraadoo kana heeru. San booda na argina. Ammas fi muraad ilmoo waliin qabdan. Ee, ni qaba. Gaafa biyya irraa baate san isa jala maaltuutu isa barbaade si kute. Inni kun nama har'aatti nama waggaa 12 biyya tana keessa jiru. Barbaadeetiin dhabee amma hin arge reeffa heerumee ilmoo dhale boodan isa arge. Eega bara heerumee booda. Eeywa. Hayee. Osoon duraa Heerumtee bultii keessa jirta bultii tee keessa maaliif hin taanne ree jireenya namaa maaliif irraa bilaa gulaa barbaade. Abdiin jaaladha. Abdiin jaaladha. Eeywa. Abdii jaalatta. Abdii jaalatta. Abdii abdii jaartii namaati sin fadhuu sin jee. Kajala jirtu dhiiraa miti. Dhiira haa tubu. Duuboo. Dura isa na heerumeraan. Dura isa na heerume. Eeywa. Isa bari isa Adama heerume. jaartii teetu duraan feetu. Hin feetu amma anis akkasuma. Eenyu yoo isiin nama nagayaa taate numaan fadha. Hey. Yoo isiin nama nagayaa hin ta'in na jibbitee na biraa baafatte keef ittiin jaartii tiyya jeetu maqaa dha'u. Jaartiidhaan maal jaartiin maal? Yaa bobarna jeeftanii. Eenyu si jeesse namni si tuqee jiru. Dhageeffadhu dhageeffadhu arra fincaanii miti waan fincaanirra hamaatiin si godhu taakama. Maal maal tofiree خلاص naqalii quraan awwaale ahsan. Eenyu? Maal tofiree fincaanii. Si qalee si awwaalu muraadumaa qalee si awwaala. Akkam irraa laal ee Muraad masa sirra wayyaa'u. Anarra moo? Muraad narra wayyaa taanaan jaarsa keetii maaliif wajjin jiraatin? Maaliif wajjin jiraatin? Maaliif wajjin jiraatin? Anatti barbaada beeree gisa dura. Addi barbaad addi maa barbaadde isa addi jaarsa namaati. Intalti maali tun tani hordoftoota fi kabajamtoota keenya hayi. Abdiin barbaada bee abdiin barbaada bee xiqqishoollee abdii. Awwalli si cafaqee fiiji. Hayi. Siitu duniyaa wajjin na ture. Siitu abdi maddii dhaabbate. Ani intala dhalaati mi dhugaa jirtu maal irraa hin barini. Dhugaa jirtuun sirraa bara dhugaan inni sirraa baru san kami? Dhugaa immoo. Ee dhugaan Abdii jaarsa fa'i. Abdii isin jaarsa keeti. Abdi immoo abdi biyyeen na fuudha kan inni nu Aboo fuudhe jaarsa tana. biyya hin jiin. Abdi jaarsa kiyya hin jiin afaanuma kamiin akkana jettaa miti. Abdi jaartiin tiyya duniyaadha. Duniyaa. Haadha ilmaanii jaartii tiyya jee Anillee sitti bara hin hime. taane. Hayyee. Taane bar duniyaan jaartii isaa ta'uun hin beeka. Arra booda garuu dhageeffadhu shuqula abdii keessaa ni baata moo hin baatu? Bar edaa nu sin hin jedhin ba'an sin jedhe baran jirutti jiru miilli na cite. Ganaa sirraa jituu ta'a, ganaa sirraa muramuu ta'a. Wayyaa Rabbi. Ganaa sirraa muramuu ta'a. Miilli miilli amma sirraa muramee miti. Dhagee. Laal jaarsa kee sitti iyyaama. Ati maqaa na balleessuudhaa deemta. Wayima si jeesee dhageeffadhu harka mootummaa galuu si wallaalle gochaa ati godhu jirta. Mootummaas yoo galte Eh. hojii atillee achuma duuta nan ajjeesin. Eenyu? Eh, na- Jaarsa keetii nagaan galtee ilmoo ta'e guddifachuu irra si wayyamoo jireenya namaa kan Ani lallaaquu ilmoo si. xiyya illee niin fedha ilmoo xiyya hin jibbine. Hayee Niin fedha ilmoo xiyya. ilmoo ta'e feena laal amma waa lama keessaa takka filadhu. Maal isheen? Ja jireenya isaanii keessaa bee nagaan ilmoo tiyyaan guddifadhaa jaarsa kiyya galee. Ayyee. Ammoo jireenya kiyyan barbaadu haaluma kanaanin dhageesse jireenya namaa laaquuf halkanii guyyaa dhaabbadhaa lamaan kana keessaa takka filadhu. Ani duniyaa irraan kafaladde akka duniyaa fete fincaan bira kuttanii ba lubbuu nu baaftanii barbare. Anarraa kafalatta. Anarraa kafalatta. Anarraa kafalatta. Ani ani maaliin si godhe? Yaa baraa miilli. Maaliin si godhe? Ganaa sirraa cituu ta'a. Ganaa sirraa cituu ta'a. Faraan filattee qabdu. Ganaa sirraa cituu ta'a. Ganaa sirraa cituu ta'a. Ati har'a Yaa faraan hojii hunduu dolla qabudha. Eenyu? Arramo. Isiin ta ati ta tana dhiiga kiyya buustee bara. Ati ta dhiiga kiyya buustee bara. Kan ati dhiiga tokko jaarsa Dhiiga irraa kiyya bu'an natti buustee na bara. dhufne. Dhiiga kiyya buustee bara. Tun maali? Dhiiga kiyya narraa buustee bara. Yaa baraa rabbi. Laala kun laala. Maali kun isiidhaaf isiidhaan maali kun? Isiidhaan maali kun? Kanaaf jechi. Ati fi. Yaa rabbi antu akkuma yaa baraa yaa baraan intuku duniyaallee qarqara feetillee immoo rabbuma si uume sodaatu malee wallaahi sintuku wallaahi Jalaa na jalaa ni hafta. Ni nafa ganaa Jireenya duniyaa keessaa ni baata. Nimba wallaahi nimba. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya gaarra har'a guyyaaniin an laal fara yoom nama tuqe yoom takkaa takka eh dhalaan haadha teenyaasi obboleettii teenyaasi jaartii teenya jenneeti Yaa baraa harkarra qaqqabaa turre laala. Si uume sodaatu. Eh os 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 ati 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 barta sana hunda nu gooti. Si uume sodaatu. Ati barta sana hunda nu gooti. Ati barta sana hunda nu gooti. Siif jennee halkanii guyyaa siif jennee ati barta halkanii guyyaa. Tokko ganaa Eh? qarqara keessan hin bu'u wallaahi Ni yaa baraa. amma booda waa'ee jireenya. Waan isin bineensaa isinitti hin dhiyaatu rabbii jala dhiisa. Jaarsa kee biratti siifin bilbila. Jaarsa kee wajjin nagaan ni jiraatta. Ee bilbil isuma sanuu wayyaa bilbil. Eh? Isa irratti sii bilbilanii jiraatta nagaan. Eh. Hayyee. Mee mee telefoonni kiyya. Eh? Ani eenyuufin dalagaa godhadheetiin isii wantii godhaan. Wayyaa baraa miilli narraa cite yaa Us. baraa mataa hunda na gubdee Us. obboleettiin qabdu rabbi Us. sodaadhu. Uy. Ganaadha ganaadha tee. Tee gana. Yaa baraa Ati- rabbi uume sodaadha. Ati moo. Duniyaan taatee takka sinna jafa. Uskut. Duniyaan maal si tumte? Maal si tumte duniyaan? Duniyaan yoom si tumte? Duniyaan yoom si tumte? Dhageeffadhu. Amma waa lama kee filatteemi jaarsa kee sirraa hin hiika. Jaarsa kee itti sii dawwala. Nagaan jaarsa keetii hojii jiraatta. Haadhufee si fudhatu. Eh? Inni sanumatu maree amma gisee dhufe dhiisu. Dhufee asi fuudhu. Fadhu inni asi jeesu jaarsa keeti. Ani wayin wayin wanti dhabdee wanti irra wanti jaaboon argaa kun hordoftoota fi kabajamtoota kiyya isa irratti hin bilbilu jira. Jaarsi siitis gaawaan inni jechuu jiru. Jaarsa irrattis ni bilbila, duniyaa irrattis ni bilbila. Eh. Hello. Haa Muraad. Awoo intala tana barbarees dhuufne obaafne hagan qafincaanitti illee obaafneeti. Jaartii tee haadha ilmoo tiyyaa ta'e eega jette intalti tun maqaa biraan nuu buusuu deemtiti dhuftee nurraa ni fudhatta moo hin fudhattu. Gabaabduu dubbii. Ee wanni wal azzamnuuf hin jirtu magaalaa tana keessatti dalagaa ol godhannee wanni dalagaadha nuti dalagaadha qabna. Wanni isin dalagaa nu godhattuuf hin jirtu dhuftee ni fudhatta moo hin fudhattu gabaabduu. Hayyee mana kiyya jirti. Eda kaleessa mana duniyaa geesseen eda fuudhee achi mana kiyya deebisee mana jirti. Dafii kottu mana kiyyatti gabaabduu duniyaa irrattis ni dawwala. Har'a us us ati rabbi yoo beekte maaliif nama dhiifta? Ati rabbi ati maa rabbi hin beekne maa jireenya namaa keessaa hin baane ati? Jireenya namaa duuba bara. Jireenya namaa keessaa maaliif hin baane? Hin jee duraan isintu garaa na gube. Eenyu garaa si gubne ganaadha ganaa bartee ganaa bara ammallee ammallee no argaa duniyaa irrattis bilbilutti hin jira. Ati atiitu bar garaa kiyya na gubu jira garaa kiyya. Awwanni ati garaa na gubdu Eh. si duniyaa wajjin na tume. Us Kalaas kalaas us hin us dubbadhu. garaa na gubde naan Dubbadhu ji wallaahi. cal jedhi. Hin dubbadhu ganaan. Oo duniyaa. Intala qabeetiin harkaa qabaate dhageeffadhu mana jirti ammaan tanaati. Ani jireenya keessan keessaa bee arra boodeon ol goradhee waa'ee keessan laale ana jechu jirti jaarsi kiyya dhufee ana fuudhu jechu jirti. Jaarsattii kana moo dhufteeti ni dhufta. Jaarsa kiyya naa dawwalii ani ilmoo tiyya yaadee jechu jirti. Dhuftee ana fuudhu ilmuma tiyyaan ijaan harkaaniiti. Yoon du'ee ishillee ijaan arge. Wallah ejjeefta. Uskut ati du'aan toltaa. Usee usee hin dubbadhu. Hayee ni dhuftaa yalla dafi dafi taaskii qabadhu laala ammaan tana daddafi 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 kottu gabaabduu dubbii laaliis ijoollee abdi mana jiraa miti abdi bira dhiisi dafi atummaan nakkoo yalla tamam akkas gaa har'a waan isinni sanis jau Dhageeffadhu waan innis jedhu bichaan barbaadan dheengadda dhiiga kiyya akkana narraa buusanii isaan nagayaan jiraatanii ani eenyuuf jeete halkanii guyyaa kan inni hirriiba dhabee dalagaa dhabee isaan dalagaa goradhaan tanaan dalagaa goradhaan namni kun jireenya isaatii jireenya kiyyaa fi jaatamu jireenya namaa fi halkanii guyyaa dhaabbadha akkas hordoftoota kabajamtoota kiyya isaanis waan jaangaa muraadii isaa dhufu qabeetiin manuma muraas sanittu isii galchee duniyaan isaan dhuftu mana isaa sani galchee afaan beekun qabannan qabate qabachuu baannan isiidhaa miti anaa fi isaatutu wal faama yoo jaartii isaa nurraa qabachuu dadhabe asumaan laal viidiyoo kanaan qadhumatti laaltanii sheer laayikii godhu hin dagatina cal jedhi haa dhufu muraajis Haa dhufu muraajis achitti achi achi galii ta'i. Achi galii ta'i. Achitti achi galii ta'i. Gali achitti. Asitti as galii ta'i. Hooyi. Us ganaa sirraa cituu ta'a. Akkas har'a kanuma hordoftoota kabajamtoota hanga isaan dhufanii nu faana tura.